Yoya kam jurtu da gefato takenya garage ni timun kanisi walin turu ani akafan fayiratim dursa anga foto du godina bunno bedelle anale adda darra jiratonni hakka gara magala hindemne dorkama jiratun ibsame godina arsilita ana gadab hasasa kesatim ummata nagahi du rebun gare bilchiginan jabate jiram lita wallaga ana kiltu qarati worani gabrun fatam pipim jirata tokko jisun himame kibalita shaggar ana mayya kesatim loltoni mafia pipi jirato tahidu fi samu cimsani tifufan godina wallo ana bate fi dawe rawa kesatim idato tasirni chan hidafi rebichi namota nagara tirawotamu maddena anota kanneni oromia national media ti himan odubiya larra arganne namo ogana ngamta afrika jekumsa flanno boda mozambique setti umame balale fatan Godina horro guduru wallaga na jarda ga jarte ti jarga gesi toko. Warana mafia pipin ajefa mem. Murni sadar ka sektoro ta wardia fi. Oji kulkulle sani bulurra gara kondalum mati. Barnota maleh logi fi. Shirah di galub. Buna mota na ga dangala sufi dangala si sung gudate. Harras ka ni toko male. Umna biya fi egere dalota. Na mota tanki cuti dabam si surati argamu. Dufuma kananis godina horro guduru wallaga. Ana jarda ga jarte iddu adda akkayu jadamutim. Onkolo lesa kuda sagal kumalamaf di demiafur. Warani akka feten garaf jiratum. Kanabba shirafim. Fakesun bekamu koil abiyai madin bobafaman. Darga gesa makanisa margo tamro lika jadamu. Iyakka toko male rasasa wadun ajesan. Para dufa darba. Hadolino romo jarra toko fi walakka ol. Roro fi rako ke sanitim. Isam muda chajirun. Ilmani sani itikitimun. Emim manar chasa jiracha. Angga guyar rati. Benya lubu toko male. Kanjirata yoto. Murni bilcigin nama kaum matoromo himacun anggoti olbes kansernota darbani calmatim daba senata sisu cimse itifu fe jiracu jiratun nimira gaddan arata biyole soromiati himaniru gudina bawal laga anale adadat sami chafim manengu bulol tota sernicha yura watamu anawa magalo tammo milisham pipi toko rasa saru kuteo fajisun tagamim jala chaluroba dabala takabam umata oromo kaev kabenya isa irrati ate fachun badi toko male soban yakani ajesu samu hiduf kabenya isa ibidam barbade so waji dile isa kan gudate warani mafia impireti pale Sato komale ilman oromo oromo maisani kofan yakunda rara hamairan gauchim se tifu fejra ana sebus regan dabaro titita jada murraga fongkolo lesa kuru sagal kula mafrik dami yafur regam ton nibir sekin nana mamakani shi ade tarike nama omsa jada mtu jala mana yoguban nama makani sa obata masgen abala jada mujala ammo luku afur furatani isa ammo rebi cha mairan gani demon be kamera jira ton nikunne siyasa kam ke sa yuko da kanin kam ne yota u badi to komale hit atawarana bilusumma oromo kabdu jachun gocho ta kanera tra wacho namo nitri nyambe kanni dubbatu yareni fasisti kundarara itani itu mafufun ana digga ganda oda dit isa irraga fonkolole sakura furkula maaf digda meafur warani fasisti pipi nama makani sa obo ammi ya ibro jadamu irrati badi toko malere bicha matera wacun nama makani sa sufi ibrahim jadamu ammo mana isaat itani banun mesha le mana ke isa ini kabu isaan kan cacapsun kan ammo sama nijra cujra ton nigandicha on emmi tehima nijru ana wa maha galo ganda kosani babo baka ada alge jadamu kan jiratu milisha makanisa obo daraje ta desa jada muammo der kamanu kwamfa monturti roga baba ergalenje boda gara itu guru tabun guyat yang gedaga fongkolole sakura sagal kulama afrik demi afru magala kosa ganda dua toko kesati kawe tin tiga umma toromo tanggala saturi o fitnan nisun of ajete jera cho madden arra tabi yole sa oromeyati himaniru gudina arsiba ana jaju kesati ke ron toko warana biltiginana jifamun dagami dabalata isaf jalbori adunya gochi abba Rumma sirna bulchin sabil segina keset dagagun umata bulchan dagge pachurra umnan chafakani bulcho hidu fi ajesu filanno isa jal kaba goda tejira halu makanan onkolole sedidama kumal maadigdami afurmurne bil segina Ethiopia kanafanin demokrasi lapsa ojira mirgana masar bumbe kamu barito kumale warana umata tibobbasun awas chawabi jirenya rukedu gugasanyi ratira wacha jira onkolole sakuda sagal kumal maadigdami afur sirni namanyatan empire tiyarka kabu ana jajugan da abule jiramu keset alkan duk
dukkana waraana hawaasichatti bobbaasuun mana namootaa irra adeemanii reebuun yeroo maqaan isaa Sa'idaa Mahammad Huseen jedhamu rasaasatti roobsuun ajjeesanii jiru. Namoonni sagalee rasaasaa dhukaa'uu dhagaanii irriba keessaa weeraruun waan isaa baruuf mana keessaa gadi baanaan rasaasa irratti dhukaasuun reebicha maa irraan kan ga'an yoo ta'u reeffa mucaa ajjeefame dhoksuun gara Allayyaatti geessanii gatu dubbataniiru. Namoota reeffa mucaa ajjeefame barbaacha Allayyaa keessa deemaa turanis qabuun maallaqa kaffalchiisanii gadi dhiisaa turuu maddeen ibsaniiru. Guyyaa dheengaddaa onkoloolee 20/2024 sirna awwaalcha qeerroo ajjeesanii Allayyaatti gatanii irratti awwaasni erga barbaadee reeffa argeen booda walga'anii ergaa jajjabinaa walii dabarsuun sirna awwaalchaa godhanii maatiis jajjabeessanii jiru. Kaabinoonni uummata awwaalchaaf walgeessanaan sichi kan biraayyuu ajjeefna jechuun irratti dhaadachaa turuus jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatiif imaniiru. Lixa Wallaggaa Naaqondaalaatti waraanni gabroonfataan piipii jiraataa tokko ajjeesuun himame. Dabalataisaaf Jaalawwii Mohaammad. Dadhabina dhaaba isaanii hubachuun furmaata soqoo irra ajjeesu akka furmaata siyaasaatti ilaaluun murni bilchiginnaa uummata Oromoo irratti dagoggaa sanyii yoo ammeessu dhaabichis qarree kufaatitti akka ce'uuf daandii saaqaa jira. Kaleessa onkoloolessa 21 bara 2024 Lixa Wallaggaa aanaa Begii ganda Waandii Doojjiitti qonnaan bulaa hojii qonnaa isaa qofaa irratti xiyyeeffachuun jiraatu waraanni gara jabeeyyiin bilchiginnaa naasu tokko malee nama maqaan isaa Nasirallaa Aliyyii Moggaa jedhamu manuma isaatii baasuun rasaasa itti roobsanii ajjeesanii gatuun himameera. Nasirallaan hawaasa naannoo waliin nama hariiroo gaarii uumee jiraatu malee tuttuqaa siyaasa kamiirraa walaba akka ta'e kan himan jiraattonni waraanni gabroonfataan piipii guyyaa hundumaa sochii yeroo taasisan hawaasa nagaa maqaa hidhata waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhu qofa barjaa dharaa itti maxxansuun ajjeesuun aadeffatamu hawaasni aanaa Begii ni dubbatu. Kana malees maatiin qabsaa'otaa baadiyyaa Ono Qondaalaa irraa guyyaa gara guyyaatti waraana faashistii piipii magaalaatti walitti qabamuun ilmaan isaanii qabanii akka dhiyeessaniif dirqisiifamaa jiraachuun kan himamu yogguu ta'u manneen isaanii namni irraa kireeffachuufis ta'e kireeffatanii akka hin jiraanneef ugguranii jiraachuu odeessi achi arganne ni addeessa. Kan dhagaatii jirtan oduu raadiyoo har'aata biyyoolessa Oromiyaarraa isiniif darbaa jirudha. Godina Arsii Lixaa aanaa gada basaasaa keessatti uummata nagaa hidhuuf reebuun garee bilchiginnaan jabaatee jira. Dabalataisaaf Jaala Caaluu Roobaa. Murni gabroomsaan afaaniin Oromoodha ofiin jedhu Oromoo Oromoota irratti ijaaruun namoota Oromummaa isaanii faddeeffatee akka isaan badan taasisuuf hidhaa ajjeesaa qe'eef qabeenya isaaniirraa barbadeessuun gocha aadaa fi safuu hawaasichaa cabsuu irratti raawwachuun akka isaan bulchiinsa isaa fudhataniif dirquun bahaa gala dhorkee iraarsa jira. Haaluma kanaan onkoloolessa 22/2024 aanaa gada basaasaa ganda shaashee keessatti kaabinoota waraana piipii basaasaa fi milishaa gandichaa waliin ta'uun maqaa waboo wajjin hidhata qabda jedhuun hawaasa hidhuu fi reebicha itti jabeessan jiru. Namoonni reebamuun hidhaman keessaa kan maqaan nu ga'e Ayyuubaa Mundee, Faayisaa Haajii Aniiboo, Safaayoo Woyoo, Abdoo Dulaa, Saaduu Faayisoo fi Muzaayyaan Mukuraa kan jedhamanidha. Basaastonni uummata irraa dhalataniif dhimma dhabuun diina wajjin ta'uun uummata oolmaaf bultii isaanii hordofanii eeruu kennuun uummata adamsiisaa jiran keessaa kan maqaan nu ga'e Haajii Kadir Ayyaanoo fi Haajii Ukiif kan jedhaman yeroo ammaa kanatti magaalaa Asaasaa keessa jiraachaa kan jiran yoo ta'u hawaasni keenya warri namoota kana beektan of eeggannoo akka gootan jechuun namoonni quba qaban dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Godina Hooroo Guduruu Wallaggaa aanaalee adda addaa keessatti waraanni piipii hawaasa hidhuu fi saamuu cimsee itti fufe. Jaalmoo Isaba waan qindeeffate qaba. Ergamtoonni bilchiginnaa safuu eenyummaa fi duudhaa Oromummaa tokkollee kan hin qabnee fi hin beekne ta'uun dhiiraa fi dubartii osoo hin jenne Oromummaa hadheeffatanii kan mormanii fi waan ittiin hawaasa hojii isaa hojjetatee jiraatu yakkanii ukkaamsanii hidhaatti darbachuun bakka buutee dhabamsiisaa jiraachuun ni beekama. Haaluma kanaan Godina Hooroo Guduruu Wallaggaa aanaalee adda addaatti waraanni piipii hawaasa hidhuu fi saamuu cimsee itti fufee jiraachuun ibsameera. Aanaa Hooroo Bulluu keessaa ergamtoonni bilchiginnaa gaafa onkoloolessa 11/2024 gandaa Shaayyaa Daadoo keessaa nama maqaan isaa Hirphaa Fiqaaduu jedhamu badii tokko malee sobaan yakkanii magaalaa Saqalaatti geessuun hidhaatti darbatanii dararaa jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaaf eeranii jiru. Kana malees godinichuma aanaa Abbaay Cooman magaalaa Fincaa'aa keessatti gaafa onkoloolessa 20/2024 ergamtoonni bilchiginnaa waraana bilisummaa Oromoo balaaleffadhaa jechuun uummata walga'ii waamanii kan turan yoo ta'u namoota walga'ii hin deemin hafan irratti saamicha qarshii 550,000 fi namoota waan kanfalan hin qabne hedduu
hidatti guurani jiraachuu maddeen keenya itti dabaluun eeraniiru. Kibba lixa shaggaraana ammayyaa keessatti loltoonni maafiyaa PP jiraattota hidhuuf isaamu cimsanii itti fufan. Bal'ina isaaf jaalboorii addunyaa. Umurii bara aangoo isaa dheereffachuu fi dheebuu barcuma siyaasaa qabuuf jecha uummata Oromoo gabrummaa jalatti cafaqee bulchuu kan barbaadu mootummaan Abbaa Irree Abiyyi Ahmediin durfamu bilisiginnaan goleewwan Oromiyaa mara keessatti loltoota isaa maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun bobbaase hawaasa nagaa hidhuu ajjeesuu saamuu fi yakkoota gara jabinaa garaagaraa irratti raawwachuu jabeessanii itti fufanii jiru. Haaluma kanaan ergamtoonni sirnichaa kibba lixa shaggar aanaa ammayyaa keessatti jiraattota hidhuu fi saamuu cimsanii itti fufanii jiraachuun ibsameera. Aanaa ammayyaa ganda Arroojjii jedhamu keessaa torban darbe loltoonni sirnichaa yakka tokko malee namoota maqaan isaanii Zannabuu Fayyeeraa, Umaroo Asaffaa, haadha ishee Aadde Askaalaa waliin Tsaggaayee Mitikuu mucaa isaa Boontuu Tsaggaayee dabalate miseensota maatii kan biroo sadii waliin qabanii aanichatti hidhanii dararaa jiraachuu jiraattonni dubbisne arraata biyyoolessa Oromiyaatti imanii jiru. Oduu saamichaan ammoo ganduma kana irraa yeroo walfakkaataatti ergamtoonni saamichaan of jireessan namoota maqaan isaanii Shissaa Balaayinee jalaa Loonshan Fayyeeraa Dheeressaa jalaa Qotiyyoo tokko akkasumas Alamuu Bulloo jalaa Loon Dallaa Guutuu saamanii jiraachuu maddeen keenya itti dabaluun eeraniiru. Namoonni kunneen siyaasa kamirraa bilisa kan ta'anii fi waraanni bilisiginnaa ammoo sababa Oromummaa isaanii qofaaf yakkee gochoota kanarratti raawwachuun ibsameera. Godina Buunnoo Biddillee aanaalee adda addaarraa jiraattonni akka gara magaalaa hin deemne dhorkamaa jiraachuun ibsame. Dabalata isaaf Jaalee Rangameessaa. Goleewwan Oromiyaa cufa keessatti waraanni goolessituun PP sababoota garaagaraa wabeeffachuun ilmaan Oromoo badii tokko malee maqaa quunnamtii waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhuun akka bineensa bosonaatti adamsee ajjeesuu, hidhuu, saamuu fi dararuu hammeessee jira. Godina Buunnoo Biddillee aanaalee garaagaraa irraa jiraattonni akka gara magaalaa hin deemne dhorkamaa jiraachuun ibsameera. Jiraattonni aanaa Cawwaaqaa Araddaa Burqaa Barakaa irraa akka gara magaalaa Cawwaaqaa hin deemne dhorkamanii kan jiran yoo ta'u, aanaa Daaboo Haannaa jalaa immoo Gandi Gumbii fi Ifa Baas Cooree jedhaman akka magaalaa Tuulamaa hin deemne dhorkamanii jiraachuun hawaasni fayyadamiinsa irratti dararaa argaa jira. Sababa isaa beekuu baatanis bakkeewwan armaan olitti eeraman bakka waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'u waan ta'eef magaalaa irraa ugguramuu fi namoonni gara magaalaa deeman immoo qabamanii hidhaatti darbatamaa kan jiran yoo ta'u, ergamtoonni bilisiginnaa hawaasa waliin oolee bulu addaan kutuun diinummaa fi jibbiinsa ulfaataa uumaa jiraachuu jiraattonni arraanni biyyoolessa Oromiyaa dubbise himanii jiru. Kana malees aanaa Cawwaaqaa Araddaa Biiftuu Ayyaanaa irraa qarshii 777 maqaa ijaarsa waajjiraa jedhuun saamaa jiru. Akkasumas maqaa harka qalleeyyii deeggaruu jedhuun hawaasa saamanii harka lafa jalaan dhalattoota amaaraaf mana ijaaraa jiraachuu jiraattonni araddichaa addeessaniiru. Godina Walloo Aanaa Baatee fi Daawwee Rawwaa keessatti hidhattoota sirnichaan hidhaa fi reebichi namoota nagaa irratti raawwatamu maddee naannota kanneenii Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himan. Hawaasa nagaa dararuun akka waan qabsoo bilisummaa Oromoo duubatti deebisuutti kan amanan ergamtoonni bilisiginnaa Godina Walloo Aanaa garaagaraa keessatti maqaa maatii qabsaa'otaa fi deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti jedhuun namoota nagaa manneen hidhaatti galchanii dararaa jiru. Haaluma kanaanis kaaba Oromiyaa Godina Walloo Aanaa Baatee ganda Jaldeettii keessatti hidhattoonni murna bilisiginnaa onkololeessa 2024 irraa eegaluun bifa adda ta'een namoota nagaa manneen hidhaatti guuraa jiraachuun barameera. Namoonni nagaan ergamtoota maafiyaa PP'n ganda Jaldeettii irraa hidhaman kunniinis muraasni maqaan Nugee, Muhammad Jowaar, Said Ali, Indiriis Abduu, Fantaa Usaid, Indiriis Said Abduu, Indiriis Ali Mo'ee, Sultaan Abduu, Muhammad Awwal, Indiriis Huseen, Indiriis Abduu, Liiban Mu'ee, Huseen Imaam, Ahimad Huseenii fi ganda Hawweeraa irraa ammoo Ali Said ta'uun barameera. Aanuma Baatee ganda Inkisee fi Gaadullaa keessaa ammoo onkololeessa 20,2024 hidhattoonni sirnichaa namoota nagaa maqaan isaanii Indiriis Usmaan Tiyyee, Ahimad Alii fi Muhammad kanneen jedhaman badii tokko malee deeggartoota waraana bilisummaa Oromootii ittiin jechuun hidhanii dararaa jiraachuun jiraattonni dabaluun ibsaniiru. Akka jiraattonni jedhanitti namoonni hidhattoota kololeel Abiyyi Ahmediin ee isaanii irraa qabaman kun namoota nagaa siyaasa kam keessaayyuu qooda hin qabne hojii isaanii qofaa irratti xiyyeeffachuun jiraatan ta'uu himuun ergamtoonni bilisiginnaa kun maqaa deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti jedhuun reebanii hidhaniiru jedhu. Maddeen keenya onicha oduu mayidhaan wal qabatuun ammoo godinichuma aanaa Daawwee Harawwaa magaalaa Harawwaa keessaa kaleessa onkololeessa 21,2024 miliishonni sirnichaa shamarran 2 jiraattota ganda buukoo kan ta'an kaddoo sirruu fi
Tamimah Usman kan ninjedaman rebicha ulfata irranggaun wajira polisi magala rawati hidaniru. Shamarral laman milishota sernichan rebamun magala rawa kesa kabamani hidamankun huya witata gaba magala rawa huantef gandabu korrah gabaf magala rawa kambayu to milishon ni pipi makamati kapsawatati nutiduru isim barbada turre mal barbacha gabar uftani tinjechun arshifim bilbila harkah ra ergah samani mboda rebun hidaniru. Kelem bilchikina oromumat efatani morma kun aku magodina wallotim matin kapsawata magala kesa hajira chufim bitafi gurgurtafille gababani galu akka hindande nyeti orkamun hida hakabe anga ajichati irattira watama jirachu jiratoni godina wallo anale gara gararra oromia national media ti himaniru odubi yala rarganne namo oganangam ta afrika ji kumsafilanno boda Mozambique setti umame balale fatan dabalata isaf jalur gufadina durata angam ta afrika mustafa kiwita takalesa ajicha namota mormito tatalla mayretti mozambique kesetti ra watame balale fachun namota yakka kanara watan seretti di yusuf koranona kagege famu gafatani rum namoni kawe kabandil bata darbe elvino dias abukato venin ko mondilen kade mama presidenti parti mormitu podimos rasasa rukotani ajesan kondala parti podimos kante paulos guambe magala guddo biyetti maputo kesetti namoni kawe kaban konkolata isani retti dukasa bananin dias walin ajefame ram durata angamta afrika ka molen negenye mozambiki koranno barbaachi sa akka godani fi namota yakara wotan seretti akkadi esa wa micedi esa jechun gamtan afrika ibsaba sembeksi seram podimos bo avelanno garto ke kanagar sisu partin biye bulcha jiru fire limo kanerga wala bumma argate wala kajara ango irature dursa ture morma turem biye afrika kibba kanake setti amalle sagale lakka majratus mundilem filanno nganin jifachu isa himateram hoganan gamta afrika kun gabbi akka qabatu kan gaafatan filanno wali gala mozambiki keessatti geggeeffameen booda bu'aa hordofuu itti fufuu isaanii ibsuun jeequmsa filanno booda mudatee gabaafamee fi ka'umsa ajjeechaatti bana raawwatame irratti yaaddoo qaban ibsaniiru jechuun doochi waaleen gabaaseera. Sudaan kibbaatti namoonni miliyoona tokko ol dolaadhaan miidhaman jaalguyyoo jaarsoo dabalata qaba. Sudaan kibbaa roobqima roobee lola mudatee lubbuun namoota miliyoon tokko ol miidhamu wajjirri qindeessa. Sadim dhaabbat mootummoot gamtoomani hochaan beeksis lolaan kun tilmaama namoota 1271 ta'an qe'ee isaanirra buqqisuun biyyattiin harki caala fulkaarra kooli galtummaa barbaadan isaan dirqisiiseera jedhe gabaasni haalluun turbee baase hochaan roobcimaaf lola daandii dhiyeessi gargaarsa namooma ijoo 15 akka hin deemnu gochuun gargaarsa naannoo miidhamaniif akka hin geenye taasiseera jechuun hubate Sudaan kibbaa biyya addunyaarra dargaggeessa taate lolaama waggoota. Tan kurnan dabran keessa ni cimaan tokko kan mudatu yoo ta'u gaagaan bal'aa buqqa'iinsa bu'uuraalee misoomaaf jireenya irratti miidhama geessisaa jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaa yookiin WHO'n wixat kaleessaa jedhee dhaabbileen fayyaa 58 kaawunti 5 keessa bishaaniin kan liqinfaman yoo ta'u gara 90 kan dhiyaatan ammoo dhaqqabamaa miti jedha. Daandiiwwan gurguddoon gara 15 ta'anis daandiiwwan gara magaal guddoo Juubaa bakka tajaajilli fayyaa sadarkaa olaanaatti argamutti geessu dabala. Dhaabbanni fayyaa addunyaa yookiin WHO'n itti dabalu lolaan kun Sudaan kibba keessa taa'anii namoota duraanuu yaaddeessa ta'an meessee jira. Sudaan kibba yeroo amma baqattootaaf namoota gara 1800 ta'an kanneen wal dhabdee dhannoo irra baqatanii biyyoolla Sudaan irra baqatan keessummeessiti jechuun BBC'n gabaasa. Eegaan dhaggeeffattoota keenyaa kabajamoo raadiyoo har'aata biyyoolessa Oromiyaa irraa oduun idilee kibxataa irraa onkoloolessa 22 2024 jennee qabannee dhiyaanne. Neh kanangam mature kopi lekenya fawalin turti gari. Agaha jirtan radio arrata biyolessa oromiyati. Ordoftoota radio arrata biyolessa oromiya sagantan kenya ammalle ittifufa nuwalin tura.
Gabasa gumacha goticha warana bilisumma oromo dinagden tinisuf godame kanon kolole sadigdami lama kumlama avdigdami afurene sinif deesa anni mona faisatim. Sabwonton nilman oromo irref gachan oromia foromo kante goticha warana bilisumma oromo dinagden jabe suf gumacha godana lanchimsani ittifufani jirum. Haluma kanan maden kanabektu jadamu marsala mafaf karshim pareti kumakudan wabof arjomani jirum. Gumachi goticha godamu itu mafufun sabwonton nilman oromo walda jirra koketi jalati gurmani wabotum sajran. Marsa kudato kofaf karshim pareti kumasagaltami sagalif ibasadif jatami lama kangumacha no gatau itu mafufun mat elencha dirre jalati kangurman. Marsa kudasa dafaf karshim pareti ibasadet wabof galiko dan ijirachu. Gabasa jajan Nolana bo arata biyole sorumia kakapsi sanin bekun dan dameram. Nutis galan nike sambili summa tau tinjena. Rabula debana injifanon umatoromov. Romu, kai wai wobo, romu.
walitti aannani jamaa gamatti Oromoo walitti aannani alaa manatti Oromoo walitti aannani sa'a namatti Oromoo walitti aannani garaa baratti Oromoo walitti aannani Qindeeffannee jalqabaa hanga xumuraa nu waliin taatanii waan nu caqasaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u.